بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده تجين تربي تبر أبا فدد الجزا يا دوتا غري غري خنا مخيسا obboleewwan keenya yeroo namaa kutumfaa yeroo qonnaan bulaan dachii qotuu mire yeroo kana tana keessatti namni dachiidhaa wal hinaafu wasana dachii wal qotuu wasana wal dabru daangaa wal tarkaanfachuu kanneen kana jira bar dachii tana abbaan rabbi jan akkuma jaansan immas dachii abbaan rabbi abbaa fedhe dhaalchisa tanaacha wal jibbina obboleeyyan hedduudhaa jira gari kan wajji dhaloota hawalin feene sababu maalen sababa nuti hedduudha wanni dachiin teenya tuni ni xiqqaatti jechuudhaan kan abbaan horuu jibbuu jira maaliif jennaan dachii tanaan nurraa xiqqaata jechuudhaan abbootii qabeenya naannawaa keessanii ilaala dachii irraa tujjaaranii irra guddaan abbootiin qabeenyaa irra warra dachii qubaa hin qabne kana ka dachiin tiyya eessa jirti hin beekne kana saniif dachiidhaa jechaa waliin jibbina ammas nama firasaa namasaa dhiibee biyyaa dhabamsiisuu fadhuu jira dachumatti nafaadhaaf asirrattiin seenaa takka si hima lubbuu tiyyaa fi teetiifis akka hundaafuu gorsa taatuun isin himuu barbaade dhagi'a obboleeyyan lamaa ture obboleeyyan lamaanii ture lachuu ni fuudhan bultii ni horatan tokko isumaa ilma tokko arkate du'e jechuudha jaartiin isaatis ni duute mucaa hiyyeessa dhiisan eenyu biratti adeera biratti obboleessa isaa biratti dhiisan mucaan gaa ni jiraatee mana adeeraa jira adeerri san ammoo ilmaan horee jechuudha yeroo ilmaan horuu rabbiin ilmaan kana lakkuudhaan itti qanne kaafe kanatti ilmaan isaa 10 ta'in dhiirti qopxiin hogguu dhiirti 10 taate sammuu isaa keessa waa haasa'e inni fi haati mana isaatis amma mucaan kun dachii obboleessa keetii guutuu fudhataa miti jetteen joolleen tiyyamoo dachuma dandee qofa adda hiratanii miti eha saniif akkasirra dachii tana walitti diriirsinee ilmaan keenya kun guututti isaa wajjin yoonee fi dachii abbaa isaa sanis waliin hiratan malee hin tahuu jetteen jechuudha inninis taate jee fudhate mee dhaggeeffadhu gaa amma hogguu kana wasana dachii kana walin laaqee buqqaasee dachii walit dalage jechuudha mucaan gaaferaaf namaas ni qabaa mire yaayyoo janiin kaa dachiin abbaa keetii laal dur bakka tanaan akkanatti dachiin abbaa keetii kana akkana wasana abbaa keetiitis eeggadhu janii kaa fira haadhaaf haadhaa jiraame namni bar ollaanni jiraame laal booda seefi ijoolleen tun walqixan qabdanii abbaan keessi qofa dhiise ifi isaan ilmaan nam 10 qabanii jaanii itti himanii suni mucaan kaa amma gurguddate lafa ol ka'e beeyta waan ni fadhe laal falmuu waa xiqqoo barbaati hogguu kana mucaa kana lubbuun maal itti haasoo itti adeeratti ajjeesu lubbuu isaa balleessuu fadhe mucaa kana wooma xiqqoo irratti guunii fi waan ijeen garaa irra jete miccijig godhuu barbaada namaa torkaa fuudha mucaan dhahichi isa dhaheessan dhahicha kara hamata hin qabneetis bare falaasan biyya tanaan hin deema annajjeessa je'e maaliif waan inni itti furgisu mancaa haa ta'u qottuu haa ta'u dhagaatti haa ta'u laal ka'e isa furgisee isa bira qotu dhagaa ta'us akkasin lafa kaaya muka ta'us akkasin lafa kaaya dhagaa ta'u akkasin adda kaaya hogguu kana mucaan sodaatee ani ija rahmatan hin qabne ni harkaa biyya tanaa ibbate jee mucaan biyya gamaa dhaqe dhabame amma mucaadhaa dhabame gaa isaa kana waliin taa'u rabbiin isatti eegale gaa dalagaasaa maaliin ilmaan isaa kana guddaa guyyuma niin fuudha jiyee silaa qaaxaroo qabatan guyya silaa guyyaa akkanaa fuudhuu deema jen du'e guyyaa kana taaziyaan kaate kan lammaffaadhaatti aanu koon itti aanu aboo gaawuli hisaabni gallakkaaya kaawuli gallakkaaya kaa inna baxasha rabbi kala shadiid qafichi rabbii jabaadhaa mire namni duutii abbaleessa kiyyaaf ta'e fuute sanaan naaf teessiin beeyne inni duraan ni garsiise rabbiin aboo gallakkaaya gaawuli karaa zeeroodha ilmaan 6 fi 5 fi 4 fi 3 fi 2 fi 1 fi tokkichinis koti isaa bidullatti qofaa waliin hafe
dullattees fuudhe rabbiin isa qofaaf inni sunu ija takka dhabee tulloome hayyee kana waliin silaameeyte mucummaan obboleessa kiyyaa sun haana xooru haana awwaalu hammaan isa balleessee inni araarama rabbi kadhadhaa silaa jaami hin jenne yoo rabbiin ibsi garsiise malee hin agartummaas ajaa'iba waan dhagaa akka albuudaa kana dachii keessaa babaasee jiranne dhagaalee akka albuudaa daaba kana baasee sanduuqa walitti qabee jira ijoolleedhaaf duran ilmaaniif ilmaan biraa kutanii mire lubbuun isaa maal haasooyte amma anis niin du'a mucaan sanis bakka jiruu ni dhufa daaba dhagaa daabaa kanaas ni fudhata akka mucaan kun waan kanatti hin fayyadooyne malaan dhawajeetuma ka'ee maallaqa ni qabaa dachiidhaas ni kireessaa miti dachii guddoodha qabata obboleessaatiif tana maallaqa kanaan hammaala fuudhee ilaa bishaan baariin kaaneere sanduuqa kana hammaala naa fuudhaa jeeni bishaan baar naannawuma sun jiran yogguunii fi chik bira gee gattaa'eetuma isin deemaa jeeni warra du'anii seenuun maal jee sanduuqa kana namni naa fuudhee kaniin maallaqa kan dhuuf bahara walakkaa gugee bahara darbu kaniin maallaqa kan dhuuf eenyu sanduuqni maal qaba gujaniin hin himu banneen laallaguu janiin hin himu khalaas namuu sodaate gaa beesubaa sanduuqa kana fuudhi bishaanitti darbisiin jaan waan keessa jiru hin beene albaa kiyyaan nama jeesanii keessa kaayanii hin beekamo jee abar namni konees numa dide osoo jiru tokko dhufe maali abbu sanduuqa kana achi darbuun barbaada maaliif waliin darbuuf akkasiin fadhe maaltu keessa jire nan gaafatin maallaqa meeqanaa kan hammana jee maallaqa guddaa kanneef akkas taatu yoo neefi nama faa ajjeesuuniif waan hamtuun keessa jiraattee hogguus naatti gaafatama haay maqaa kan kennaa himi ani maqaan kiyyaa baloo baluuti aanaa akkanaa ganda akkanaa jee ifeeme jechuudha akkasii waraqaa fuudhee keessa kaayyatee fidi je'ee sanduuqa fuudhee doon irra gahee hogguu bishaan bahar walakkaa gahuu irraanfate naasiyaan sammuun nama harka eenyu jirti harka rabbii jirti fira irraanfate chi baase jechuudha hogguu dhibichi bee hogguu bu'an doon irraa hayi yaaboo dhaamsa irraanfadhe kaan jenneere maali warra doonii tan achi ammaas as deemuu jiraa miree warra taranyaa eeggachuudha jiru maali jennaan yaabbalee ifiifuu sanduuqa kana bishaan baar walakkaa daddarbi kanaan je'aniin irraanfadhe eenyuun narraa geesse jennaan tokko as bahee maali sanduuqni maal qaba jeen waan qabu abbaanis natti hin himne garuu kaanii hamtuun qabne abbaan maqaa isaa naa hime jeen haay maqaan isaa eenyu jennaan abaluu abaluuti ana akkanaa godina akkanaa eessa illaa namni gaafachuudha jiru eenyu beektaa mucaanni biyyaa baase sani allahu akbar rabbiin akka haqa abbaan barbaadu eegiga akkasit duuba fedhi anaa sirraa darbaa jeen beekee mire maallaqa sanis irraa fuudhe sanduuqa irraa fuudhe awoga bishaan baar walakkaa gugees wayi darbaadhe dhiise hogguu as baase ammaalarra ni kaaye harreerra ni kaaye hogguu ganda dhufuu mucaan jaarsi du'ee guyyaa sadii taasiyaan amma daqiiqaa jirti jaarsa awwaalanii manguddoon maal jedhanii du'aa godhu jiran mucaa inni biyyaa baase san rabbi bakka tana fidee dachii tanarratti haa haba qaalu mucaa san rabbi asitti haa guddisu bo aboo fidi jettee laal manguddoon akkana du'aa tana yaa'uun jechuudha jiran ta'anii hammasuma mucaan dhufee achi itti dhungatanii achi itti ililchine bargaa kuno adeerri kee ilmaan isa abdate san guutuu awwaaleeti osoo jiru ammaas akkasuma haadha mana saasa tan wajjin biyyaa si baafte sanis awwaalee ifiifis du'ee jedhin jechuudha hayi hoggoo kana jeen sanduuqa tokko hayi sanduuqa sun ni dhageesse jedhin hayyee dahaba barin banne mucaan amma dura dahaba maayikuu maali albuuda ooyiruu abbaa keetiitii fi tana keessa walitti guure hammeenya jaarsa sanii sanduuqa keessa guureeti ilmaan kiyyaa fi booddee kaayee dachii bootaa magaalaa dhabbita osoo jedhu waan sanillee fuudhee jaarsi sun hammeenya silaa nuti agarre eega si dhageenye eega geessee bahara darbee nuun jee booda dhageenye silaa dhorkine humaatee miti dachii waa fuudhee mi waan dachii keessa jiru fuudhee dachuma barakaa si irraa kaa'u umrii teetis yaa dheeressu yaa abba yaa iyyo jeniini beekte ha bara akkasii biyye sanduuqa san namni inni itti kanne irraanfateeti ana kannee maqaa hogguunii fi waraqaa inni katabee waraqaa isarraa kataban akkan maqaan isa ta'uu beekee
kunoo akkasitti deebi'ennaan kaachii uummanni Allahu akbar jedhanii mucaa ol fuudhanii utaalanii gammadanii ulamaa yeroo sanii seenaa tana waliin gorsitee waan rabbiin taasisuu fadhe addaan dheeysitaniis waan rabbiin arkamsiisuu fadhe oolchuun dandeeysanii dachii abbaan rabbi ilmoon tiyya haa feeydoo tutuun hin feeydaayinis hin je'inaa hamtuu hin dabarfatinaadha je'anii warri zabana sanii gaa dabarsanii masjida hundarraa iida irratti yeroo adda addaa irratti gorsanii kitaaba irrattis barreessanii anis nageenyaan isiniin gee adara waliinis gee isinis viidiyoo matana waliin gee taatu akkuma dhageessanii walii himuudhaan taatu isinis waliin gee dhaammannoo xumuraa wanni nin jiru hamtuu warra yaanne rabbi si haa godhu laal duutii nama kaan fudhatte anis na fudhatti nama beeku rabbi si haa godhu amma dhibba waan jiraattu hanganuma isinuu amma kana keessatti hamtuu daleedee kontoraata hamtuu kontoraata fuutee hin kutin hammeenya gartee xabi'aa hammeenya rabbiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedha alaa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu ji qaama namaa kana keessa muraashil choofoonii xiqqoo takkaa jira je isin tollaan qaamni tole isin bannaan qaamni bade je namni isin san badde hamtuma malee namaan iyyaatu toltuu namaan fadhu akka akkasin taaneen isin hin jaa dachiirra waliin jibbina dachiirra qabeenya kanarra namaarra qaali wal jaaladha obboleeyso salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh